Jibriil man haadha, eenyu namni kun yaa Jibriil jedhan. Faqaala yaa Muhammad haadha abuuka Aadam alayhi salaam, bar kun abbaa kee Aadami, dhaqiitiin nagaa gaafadhu jedhani. Rasuuli Rabbii bira dhufanii assalaamu alayka, nageenyi Rabbii sirra haa jiraatu jennaan, Aadam Muhammadiin hin beeka, ijoollee isaati waan ta'eef, marhaban bibni saalih wan nabiyyi saalih, ana haa dhufu ilma koo, ana haa dhufu nabiyyicha gaarii, wa ni'mal ibnu anta Muhammad, ati ijoollee tiyya keessaa ijoollee ajaa'ibaati, ee waa tolte ati jedhee nabi Muhammadiin. Yaa abbichuu, yaa abbaa koo! Mirga yoo laaltuun seeqatta, bitaa yoo laaltuun rifatta, iccitiin kanaa maali jennaan, yaa Muhammad, Rabbiin hortee ilmaan tiyya ruuhii isaanii na biratti wali qabee, ta jannataaf kurfeesse, jannataaf qopheesse, mirga kiyyarra kaa'ee, yeroo gara mirgaa achi mil'adhu, ijoollee tiyya ta jannata galuuf deemtu argee gammada. Yoo bitaa laalu garuu ijoollee tiyya ta jahannam seenu deemtu argee rifadha jedhanii Nabiyyallaahi Taarika Aadam. qabdan amma duraas hedduudhaan gad lakkisee jira. Mee har'uma si garree dubbadhu. Ani isiniin ju'u isin kanatti waan dhufaa fuula duraaf wanni firraa eeydan maal je'e Sheekh Mahammad Durriin? Garii nu hube sobaan nu gube wiliin sobamuu iyyoo. Garii nu hube sobaan nu gube wiliin sobamuu iyyoo. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.